الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya, akki jaan wahuma facaafatte murattaa jan. Seenaa takkaan isiniif himuu fedha, nama lama jidduutti argamte jechuudha. Mee sirritti na hordofaadha. Gurbaa tokkootu gaaf tokko haadha mana isaatii wajjiin lukkuu waaddiidha jechuu, lukkuu waaddii tana nyaachuudhaaf if dura kaayanii haadha mana isaatii wajjiin taa'u jiran. Maaliif kana dhufee namtichi sadaqaa kadhatu tokkotti dhufe. Yeroo namtichi sadaqaa kadhatu dhufu, namtichi kun itti gabbeeeti loleen ari'e jechuudha. Loleeniiti namticha kana ari'e. Yeroo ari'u namtichi kute jechuudha. Eegas booda gurbaan kun ni miskiinawee jedhan. Kagartee silaa duraan qabeenya qabu kun miskiinummaa Rabbitti buusee qabeenya duraan Rabbiin kenneef sana harkaa kutte jedhan. Yeroo harkaa badduu deebi'eeti miskiina taanaan jaartii sirraa hiike. Kana guyyaa takka jaartii isaa tana ni hiike jechuudha. Jaartiin isaa tun ka biraa tokko heerumte. Kana guyyaa takka jaarsi isii kun ka duraan isii hiike kun amma jaartiin isaa tun kan biraa heerumte kana wajjin nyaata nyaachuu jirti jechuudha. Lokkuma santu dura jira. Lukkuu waaddiidha jechuudha. Jaartiin isaa jaartuma tana. Lukkuu waaddii tanaaf dura kaayetti jaarsa heerumtee wajjin nyaachuu jirti. Kana namtichi sadaqaa kadhatu dhufe jechuu deema. Dhufnaani hoo kanniif jeen deem geessii fi jeen. Kaateeti jaartiin gurbaa kanaa dura fuudhee kuni geesse, jaartiin gartee booda fuudhee kun fuutee namticha miskiina saniif geessite. Yeroo kannituuf jaarsasii ka duraa san ta'uu agarte. Akkasitti booyaa manatti ol deebite jechuudha. Yeroo boochuu maalii jee gaafate jaarsisii kan booda isii fuudhe kun. Bar jettee seenaa amma dura kanatti bar namtichi kun jaarsa kiyyaa jettee wayina boochise hamma sadaqaa nu kadhate kun. Isaafiin kanne amma dura kanatti naafi isaa lukkuu waaddiidhaa taa'ee nyaachuu jiru, namni sadaqaa kadhatu nu dhufeeti namticha san lolee inni ari'e saniin akkasitti bartanaan na boochisee jetteen jechuudha. Namni inni ari'e san halolee ari'e san anaa jeen jechuudha. Subhaanallah, mee dubbii Rabbi ilaala. Guyyaa duraa gaafa inni qabeenya qabu mana isaa dhufee isaa lukkuma tana nyaachuu jiru. Inni kun kadhannaan ari'an ari'e jechuudha. Ara Rabbiin addunyaarraa fudhateeti isa kanaas miskiinawee haadha manaata qabus hiikee jechuu kuttee kan biraa san namtichuma sadaqaa duru isaan kadhate san isiin hin beektu akka isa ta'e sun Rabbiin qabeenya itti kannee san heerumtee deebitee akkana mudate jechuudha. Tanaaf maal jechuu barbaadde yaa obboleen keenya? Jiruu addunyaa gaxaantii tanaa jettanii hoggaa namni waa isin gaafate hin boonina, namaas hin arihina, namaas hin tuffatina. Addunyaan tun sirraa deemti. Kakalee hin qabne addunyaan fiixeensa jan. Kaan irraa kuttee kaan irra deemti. Addunyaa jecha hin boonina. Ammaas wanni jechuu barbaade. Ramadaaninis dhiyaate, Rabbiin nuun haa ge'u. Warreen haadha abbaa qabdan, kan fira qabdan, waan Rabbi isin kanne haadha abbaa keessaniin gargaara, fira keessaniin gargaara. Qabeenya eega qabaattan tola namattiin oola. Boruu isin harkaa deemti. Osoo isin harkaa hin deemne haadha abbaa keessa warri hin gargaarre Rabbii keessa sodaadha. Hoggaatti bilbiltan itti himachaan oolina. Isinii galtee tolatti oolaa, waan Rabbi isiniif kanneen gargaara. Miskiina hoggaara isin kadhate waan masaa'ila falaa tan harje Rabbiini nama waa isin kadhate hin oofina, hin ari'ina. Waan Rabbi isiniif kanne Rabbiif ni'imaa Rabbii yaadadhaa, galata galchaa, sadaqadhaa. Nama dhukkubsatu yoo gartan ta'uu fayyaa teessan yaadadhaa jechuudha. Alhamdulillah fayyaa nuu kanne ja'a, riskii yoo qabaattanis alhamdulillah kanuuf kanne ja'ati. Tanaafuu walii isin tuffatinaan isinin jaati. Addunyaan fiixeensa jaan, boru arra si biraa yoo jiraatte si biraa deemtee kaan bira dheeytiiti. Egaa dhiifamaas walii godhaadhaa, tola walitti oolaan isinin jaati. Haadha wallahu ta'a. Osoon hin xumurreen duratti anis gaa soommanaas deema, nama haaraan akka qabdu hundaa'u kana dubbattee fi kana hamattees hundaa'u dhiifama isinii godheetiin jira. Akkasumatti nama gartee natti na mufachiifte jiru yoo jiraates dhiifamaan si gaafadhaati, dhiifama walii godhaadha. Soommana kana toobaadhaan haqee bal'oon isinin jaa. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.